Ashamarka funee kabajamoo uummata keenya amma mana waliin jireenyaa yookaan kondominiyeemii kana isin daawwachiisaa kan hin argamu magaalaa Adaamaa iddoo baay'ee bareedaa ta'etti argama gamoo lammaffaa irratti jechuudha kaareensaa 74 gatiinsaa miliyoona 2,900 jedhama akkuma argitan akka gaariitti finishingiin isaa dalagameera. Namoonni bitachuu barbaadan nuuf bilbilaadha abbaa ciisicha 3 jechuudha baay'ee akka gaariitti kan hin dalagame kun akkuma asirraa argitan kana egaa manneen akkasii bishooftuudha isuu barbaadan Duukamis Adaamaa Shaggar isinii dhiyeessinaa bilbila keenyaan hello jechuu qofatu isinirraa eegama jechuudha. Odeeffannoon kun nama baay'ee bira akka ga'ugaa duuti share nu godhaadha waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Namoonni mana jireenyaa barbaadan manneen daldalaa barbaadan hundumaa isinii dhiyeessuudhaaf qophiidha. Amanamummaan isin tajaajiluun immoo ogaa amala keenya manneen akkasii yoo barbaadan nu bilbilaa. Manneen waliin jireenyaas haa ta'u kondominiyeemii jechuudha mana jireenyaa magaalota adda addaarraa isinii dhiyeessinaa lafa mana jireenyaas akkasuma jechuudha. Waan hordoftaniif galatoomaa. Odeeffannoo keenya gaa Facebookiidhaanis YouTubeii TikTokii karaa Telegiraamis karaa hundumaa hin argattu jechuudha. Ulfaadhaa galatoomaa.